الحمد لله الذي أرشد الخلق إلى أكمل الآداب وفتح لهم من خزائن رحمته وجوده كل باب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك العزيز الوهاب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بأجل العبادات وأكمل الآداب، صلى الله عليه وعلى جميع الآل والأصحاب وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم المآب وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تيسمتين تكرنيس هرأ درسين كأنك آداب الصيام الواجبة جدا. Akkuma nuu beekamu darsii keenya ka afreessoo keessatti, majlisa afreessoo keessatti, adaba sun adabaa fi sunana siyaamaa ta sunnaa irraa garii isii irraa dubbannee turre. Hadha ta waajiba taate irraa dubbannaa jedhan sheeyni keenya Sheekh Usaymiin rahimahumullah. Ani kitaaba isaanii irraa gaggabaabsuudhaan osoo akka jirutti mara fiduun tahin irraa isinii dabarsuu yaalaa, Rabbiin haa waffaqu isiniin jedha. Beekaa gaayaa obboleeyyan akhiraa, soomni kun aadaaba hedduu qabaa ka isii malee hin guutamne yoo isii hin dalagin. Akkuma reef jenne, adaba waajibaattu jira ta namtichi soomu isii dalagu, isii eeggachuu, isii tikfachuu qabu. Adaba sunnaa taatetu jira ta isii irratti namtichi eeggachuun isii malu, isaa malu jechuu sanin irraa dubbannee jirra garii. Akkuma reef jenne, adaba waajibaa irraa namtichi soomana soomu waan Rabbiin isarratti dirqama isarratti taatise ibaadaa dalaguu qaba. Ta jechaallee ta dalaggaallee. Irra yaachiftuun ibaadaa keessaa, ibaadaa fardii godhamte keessaa, erga shahaadaa lamaaniitii ka eeguun isii dirqama namarratti ta'u ibaadaan salaata, obboleeyyan akhiraa. Tayyib, ka irratti arkaana isiitiin, waajiba isiitiin, shuruuxa isiitiin, waqtii isiitiin, jamaa'aa wajjin masjida keessatti geessu. Isiin tun taqwaa Rabbiin, sodaa Rabbiin siyaama isiif isaaf taasise isiisanii bar. La'allakum tattaquuna jedheemi Rabbiin ayata soomaa wayta dubbatu, akka sodaan haqa isinii godhamuu kajeelamuuf ka jedhe san salaata salaatuun san namaa dhuga oomsa jechuudha. Salaanni tun ummata kanarratti waajiba taate. Salaata gatuun, salaata ergaruun soda'an wal dhaba, qixaata namatti fidallee beeytanii. قال الله تعالى، رب مال جد: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. فأتى من بعد هؤلاء جد رب جرى أسين درة ور منعم عليهم ور إسانتك أنني فارسي دفي رب، أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا، إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. ربنا كنت إسان فارسي maal jedhe duuba? Isaan boodarraan dhufe jedhe ummanni tokko ka salaata dhiisan, takki ammoo yeroo isii ka irraa dabarsan, takki arkaana isii ka dhiisan, waajibaata isii ka dhiisan, waan lubbuun isaanii barbaaddu jala ka deeman, wama lubbuu isaaniitiif malu jala ka deeman. Jarri sun shiraara ummataati. Sharriin isaan dhaqqabuu jirti, jallinna isaan dhaqqabuu jira, hongotu isaan dhaqqabuu jira ibidda jahannam keessatti jedhe Rabbiin. Illaa man taaba, nama tawbate malee, wa aamana, tawbaa deebi'ee Rabbitti deebi'ee Rabbitti amane malee, san maleellee ammallee dalaggaa gaarii dalage malee. Warri tawbatee Rabbi amanee dalaggaa gaarii dalage, jarri sun jannata seenan, waa takkaa isaan irraa hin hir'atan, namni isaan miidhu hin jiru jedha. Warra soomurraa nama salaata jamaa'aa laaffisutu jira osoo isiin waajiba taatuyyuu. وقد أمر الله بها كتابه، رب كتاب إساء كيستي إرجي جرا gartee maal jedhe: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة. Wayta lolaa keessatti, dirree lolaatitti ati yoo isaan keessa jiraattee salaata dhaabdee iqaamamtee salaanni dhaabatte, tuutti gariin si wajjiin haa salaattu, meeshaa waraana isiillee haa qabattu jedhe Rabbiin. فإذا سجدوا, jarri tunniin ammootu sujuuda godhatanii salaata ofii wayta geeffatan, فليكونوا من ورائكم, isin duubaan haa deebi'anii saffaa godhanii. Ayanni salaanni koofii akkaataa itti salaatamtu qabdi. Warri amma salaate duubatti deebi'ee saffaa haa eegu. ولتأت طائفة أخرى, tuutti duraan hin salaatin haa dhuftu, لم يصلوا, kan salaatin, فليصلوا معك, si wajjiin haa salaatanii, haa fudhatanii حذرهم, eeydoo isaanii, وأسلحتهم, meeshaa isaanii ka waraanaa waan ufiin eeggatanillee haa fudhatanii jedhe Rabbiin. Rabbiin salaata jamaa'aatitti haala waytii lolaa, waytii sodaan jirtu itti eemare. طيب, gizee nagaan jirru, gizee galaalchinnaan jirru hoo sandarii san caalaa jechuudha. Abii Hureyraan nuuf odeessee nagaaf rahman Rabbi isarraa haa jaalatu. Namtichoon tokko a'maa jedhe ballaadha jedhe yaa ergamaa Rabbi nama namasa kun qabu gara masjiidaatitti dhiifama naa godhaa masjiidan dhufuu jedhe. Farakasa lahu dhiifama sii goone deemi jedhaniin. Falammaa wallaa wayta namtichi achi gara gale ni waaman rasuul. Hal tasma'u nidaa'a bisalaat lallabsa salaataa dhageettaa jedhaniin. Qaala na'am in dhagaa jedhe. Qaala fa'ajib awwaadhu kottu jedhaniini. Namticha ijaan hin argine nidaa'a lallabsa salaataa azaana yoo dhageette kottu jedhaniin. Rasuulli inni ija dhabuu wajjin jama'aa dhiisi jechuu isaa eeyyaman gooneef. Nama na harkisullee hin qabu jedhe. Kanaa wajjiinuu jama'aa dhiisi hin jenneeniin. Yaa Rabbi namni jama'aa dhiise waajiba ergare nafsee ofii harramse khayrii guddoo dachaa dachaa hasanaa toltuu isaa deebitu dhabe. Salaanni jama'aa dachaa dachaa namaa deebiti. Akkuma sahihaynii keessatti hadiisa Abdallah bin Umar irraa nuuf odeeffame anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii maal jedhan salaatul jamaa'ati salaanni jamaa'aan salaatan tafdulu ni caalti alaa salaatil fazzi nama salaata adda salaatan bisab'i wa ishiriina daraja darajaa 27 caaltii jedhan alayhi salaatu wassalaam. 27 akkamitti dhabdan duuba? وفوت المصالح الاجتماعية التي تحصل للمسلمين باجتماعهم على الصلاة. أما اللي نمني صلاة جماعة الراهفو وان أمة إسلاما هواس إسلاما فيدو در إرا دبرس صلاة كيست جماعة الرت ولت قببون جالالة أرقمة والبوهر ترقمة ولا لا برسيتو ترقمة نما لافي نما هاجاك أبو غرغارو ترقمة واحد ونك كيسا أرقة جتشو نمني جماعة رئيسي أما اللي نفسي وفي قطعاتا qopheessee jira. Munaafiqotatti illee fakkaatee jira. Sahihaynii keessatti Abi Hureyraa irraa nuuf odeeffame anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii maal jedhan qaala asqalu salawaati ala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri jedhan. Irra ulfaattuun salaatanii munaafiqtoota irratti salaata ishaa'iitiif salaata fajriiti jedhan. Walaw yaclamuuna maa fiihima osoo waan isii keessa jiru beekanii sawaabarra la'atawhumaa walaw habwa silaani dhufan isaan osoo lafarra shunquuqatanii illee deemani. Walaqad hamamtu jedhan rasuul wallaahi jechuudha. Dhugaa dhugaa yaaddaye jedhan an aamura bisalaat salaatatti nama eemaree fatuqaama haa iqaamamtu ergasii nama tokko eemaree salaata salaachisi jedhee dura dhaabee summa anxaliqa maa'iya birijaalin ergasii dhiirriin fudhadhee deemee na wajjin deemanii ka isaan harka jirtu xuxeen ibiddaa إلى قوم لا يشهدون الصلاة ور صلاة جماعة هن فأحرق عليهم بيوتهم بالنار أكي بالدمن إسان رت أسوقو بيتي أكدت يا دجال الرسول عليه الصلاة والسلام. حديث صحيحين كيسات يوم الآخرة قد قلبي ساتكسا. حديث صحيح مسلم كيسات عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال ما الجد من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلاة. نمني برو guyyaa qiyaamaa muslima tahee rabbiin dura dhaabachuu barbaadu salaattan tana haa eeggatu jedhe. Eessatti haysu yunaadaa bihinna bakka isii itti lallabanii nama waaman jamaa'aa eeggatee masjidatti haa salaatu jedhe. فإن الله ربين الآنان شرع لنبيكم سنن الهدى ربين كراتا سيجرا شريعة قد إيه في سنة أجيلما كراك أجيلما تاسيسي نبي كيسني صلاة جماعة صلاة كراك أجيلما تراي. قال جد عبد الله بن مسعود ولقد رأيتنا نؤرجتي بيرتي وما يتخلف عنها صلاة جماعة الراهنه إلا منافق معلوم النفاق. نما منافقة منافق ما إسابة كم تملي نمني برأ صلاة الراهنه. ولقد كان الرجل دقاته هجرا بر علم نما نمني يؤتى بها نما فودني كفدن تهجر صلاة تد يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف. نمني جما جمنا نمني لما إركسه fidanii haga saffaa salaataa keessa dhaaban deemuun danda'u akkasitti dhufa namni jedhe subhaanallah. Salaata jamaa'aa ta namni akkanatti laaffise tan. Kanaaf ammallee saa'imtoota irraa jedhan nama kana biraa achi taree salaata gizee isii irraa rafee waqtiin isii irraa taree ergasii ka'ee salaata. وهذا من أعظم المنكرات كوني إر قدا وان شريعان فكو جتين الراج وأشد العداءة للصلاة إرقروا صلاتات أما اللي أكمله. حتى قال كثير من العلماء هنجد هدون علماء إن من أخر الصلاة أو وقتها بدون عذر شرعي لم تقبل وإن صلى 100 مرة. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Gariin hedduun ulamaa maal jedhan? Namni salaata yeroo isii irraa dabarse uzriin shari'aa wayii osoo ittiin jiraatin salaanni isarraa hin qeebalamtu osoo marraa dhibballee salaatee jedhan. Maali jennaan daliilli kanaa rasuulli maal jedhan? Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Namni dalaggaa wahii dalage, dalaggaa karaa keenyarra hin jirre dalage, deeffamtu fuula isaa irratti jedhan. Wassalaatu bacda waqtihaa, otoo taa'u namni osoo rakkinni tokko ittiin jirre taa'ee salaasa gidee isii irraa dabarsuun amrii nabiirra, amriin nabii rabbi sanirra hin jiru, wanni kun isarratti deeffamaadha, isarraa hin qeebalamu. Izan adaba waajiba taaterraa ammallee namtichi soomu waan rabbiin harramse mararraa fagaachuu, jechaan ta'itti, dalaggaan ta'itti, kijibarraa fagaachuu, waan hin jirre dubbachuu. Irra guddaan kijibaa rabbii rasuul irratti kijibu. Akkamitti? Waan rabbiin halaalan jedhin halaala jechuu, waan rasuulli halaalan jedhin halaala jechuudhaan, waan rabbiif rasuul haraaman jedhin haraama jechuudhaan osoo hin beeyin. قال الله تعالى ما جل رب: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. يا جرى مشرك توتا، وان الرمل كيسان كجيبة والسفو كيست كوني حلالا كوني حراما جنينا، وان ربين هنا الرمسين، وان ربين هنا اللالكين حلالا جنينا، وان ربين هنا الرمسين حراما جنينا، لتفتروا على الله الكذب. ربي الرت كجيبة أمتني إسن حلالا في حرام إسات إركفتني وان رب جدين. إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. جرين وفر ما فوقني ربي الرت كجبا هنفولا إسان متاع قليل، هنفولا كير دنيا فاكر الليل أرقة جرو قبابدو ولهم عذاب أليم. دنياتنا كيف تتغتك وجراتني إرقسي عذاب أكان إسان لا لسيتو إسان في ربين. صحيحين كيستي أما اللي هدي صحيحين كتابا برأى كيست اللي حديث أبي أريد نما برأى الرال اللي يفهمه نبي الرب عليه الصلاة والسلام ما جرى قال: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. نمني نرت كجيبه بيكا واني إني دبتكم كجيبته بيكا رسول لأكنا جل أنجده وهاقب فتوتي سميساء بالدراجة. يا أبو لي آخرة، يا أبو ليتي آخرة، رسول لأكنا جل أنجدنا والرسول لنجدين هنجدنا إبدا بوتاتي سنقب فتنا وفي قدّا. warri ammallee osoo bakka fatwaan gahin, osoo ulamaani fatwaa jiran fatwaa keessa seentanii lallaayixanii waan rasuulli hin jedhin, waan rabbi hin jedhin jedhan jettan, hadiisa kana fuuldura keessan kaayadha, uf dura laala. Man kadaba calayya mutacammidan falyatabawwa maqcadahu min arraar ka rasuul jedhan kana uf dura kaawwadhaa deema. Rasuulli nu hazzaraniiran kijibarra. Kijibni maal jedhan? Iyyaakum walkadib, eeggadha, fagaadhaa kijibarra. فإن الكذب يهدي إلى الفجور، كجبني أردت نما جيسا، وإن الفجور يهدي إلى النار، أرتي إبدت نما كجيلتي نمتيجي كجيبو هنتاني جزء ما مرة كجيب إيجاتي كجيبو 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 يو كتو تاتي ربي برتي كجيبا تؤون كتب ما جرى. متفق عليه كما قال. أما اللي وام مسلمني أدب واجبا الرفقات كبرة همر رفقات لا hama jechuun maal? Obboleessa kan kee waan inni jibbuun bakka inni hin jirretti hin dubbatin, waan uumama isaa ta'etti, waan biraa ta'etti akka isa eeybessuuf hin jedhin. Fakkeenyaaf okkola kalaamsuu bal'aa eybi irratti akkana hin jedhin, isa xiqqeessuuf. Takki ammootu haala isaa keessatti waan inni jibu hin jedhiniin, ebalu ahmaq, ebalu gowwa, ebalu faasiq, maaltu si galchi? وسواء كان فيه ما تقول أم لم يكن، إن أكسو تهن تهور أباتن. نبي ربي مال جنان عليه الصلاة والسلام ويتا همرا نسيرا إسين مال جنان ذكرك أخاك بما يكره، أتي أبوليس مكانك وان إن جبون دبتو جنان. قيل جنان: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ يو وان أنجلون كل سقباته كلام سو جنان إجو مساتو كلام سو مال أني كلام سو وان إن كم جنين جنان وكل أكلا يو جنين مال. قال جنان النبي ربي: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته. yoo waanuma inni qabu ka inni hin jaalanne jetteen dhugaa isa hamatte jedhan. Wa in lam yakun fiihi maa taquul, yoo waan ati jettuun kun isa keessa hin jiraatin, faqad bahatta, dhara isarra keetteeyyu jedhanii. Rawaahu Muslim hadiisa kana. Kanaafuu nabiin rabbi qur'aana keessatti, allahumma salli ala Muhammad, astaghfirullah, rabbiin qur'aana keessatti hamarraa wayta nu seeru suuraa fokkattuu badduun lafa kaa'e. Maalitti fakkeesse? Nama Foon obboleessa isaa kareeffaa nyaatutti fakkeessa. Faqaala ta'aalaa maal jedhe? Walaa yaghtab ba'dukum ba'da. Tokkoon keessan tokkoo keessan hin hamatin. Sila ni jaalataa tokkoon keessan foon obboleessa isaa du'aa nyaachuu hin jaalataa? Hin jibbitanii miisan. Namni waan reeffa obboleessa ofii namni nyaatu hin jira. Hin jiru, hin jibbitani. Akkuma sanitti hama isaallee jibba. Rasuulli maal jedhan alayhi salaatu wassalaam? Halkan gaafa mi'raaja deemee tuuta takka irra dabre jedhan. Azfaar min nuhaas, kotteen isaanii nuhaasa koddaa irraa ka ta'e, yakmishuuna bihaa wujuuhahum wa suduurahum, ka gadi ufii ciran, fuula isaaniitii fi qoma isaanii ka gadi ciran. Faqaala man huwa haa'ulaa'i yaa Jibriil, jarri kun eenyu jennaaniin, Jibriil maal jedheen? Qaala haa'ulaa'i alladhiina ya'kuluuna luhuuma annaas, kunniin warra foon namaa nyaatu, warra irdii namaa keessa lillixu jedha. Rawaahu Abu Daawud. Yaa hawla walaa quwwata illaa billah. Ammallee adaba waajibaa irraa namiimarraa fagaadha. Kuti jidduu lamaan deemtanii jidduu namaa asirraa fuudhanii achitti geessu kabaa'ira zunuub. Yoo namtichi tawbaa deebate malee Rabbi isaan dhiisu. Rasuulli maal jedhan achi keessatti? Laa yadkhulu ljannata nammaam, muttafaqun alayh. Nammaamni jannata hin seenuu jedhan. Annammaam, nammaam jechuun namticha kutii dalagu jechuudha. Dubbii kaan irraa fuudhee kaan jidduun ga'ee jidduu balleessu. Sahiihayni keessatti hadiisa Abdallah bin Abbaas radiyallahu anhuma, nabiin Rabbii maal jedhan? Dabran jedhe gaaf tokko qabrii takka lamaan bira. Maal jedhan bira dabranii? Jarri tun lamaan hin azzabamaa jirti bar. Wanni isaan waan guddaa waan isaan dhiburratti illee hin azzabamne bar. Waan silaa laafaa irratti azzabaman osoo namni irraa of eeganii. Tokkoon isaa laa yastanzihu min albawl, fincaan tolchee ofirraan qoorfatu, ofirraan qulqulleessu, kanaaf azzabamaa jira jedhan. Kalammataa hoo maal jennaaniin, yamshii bin namiima, kutiin jidduu addaa jidduu namaa deema, kanaaf azzabamaa jira jedhanii Rasuul. Namiimaan kutiin nama tokko balleessiti, hawaasa mara balleessiti, jidduu muslimtoota addaan balleessiti, diinummaa jidduu namaatitti gadi guurti. Walaa tuxi kulla hallaafin mahiin jedha Rabbiin. Gartee ati een jedhin kullii nama kakata xiqqaata ka ufii kakatu, dhararratti kakataa bar. Hammaadin mashaa'in binamiim, ka ammallee ammoo kutii dalagu, ka funyaan butu, nama akkasii kana een jedhin ati yaa Rasuulallah. Walaa tuxi kulla hallaafin mahiin, hammaaz ka funyaan butu jechuudha. Walaa tuxi kulla hallaafin mahiin hammaadin mashaa'in binamiim jedha Rabbiin. Ka akkasii kana laal. Falaa tuxi kulla hallaafin mahiin yaa Rasuula Rabbii, ka kijibaan kakatu, xiqqaata ka nama hamatu, ka kutiin deemu, dubbii taan asii fuudha taan achi geessa, wanni inni dalagu namu addaan kutu, kana een jedhin. Khayri wahin dalagu, aduwwii namaa ta'utti daangaa ka tare, maali mashaa'in binamiimin ka ta'e, hin kutiin jidduu namaa ka deemu, isa kana een jedhin jedhe Rabbiin. Wata sifa isaa Rabbi namni sitti hamate sillee hamate beeki eeggadhu. Akkuma ka biraa sitti hamatu sillee ka biraa sitti hamata. Ammallee adaba namni muslimaa namni saamona qabu irraa fagaachuu qabu waajibaan, gizee biraallee waan dalagatu mara keessatti nama gowwoomsuu irraa fagaadhu. Gurgura kee keessatti, waa namaa kireessuu yookiin nama ergisuu keessatti, faabrikaa dalagdu keessatti, maajaa qabsiiftu keessatti, jaam dalagdu mara keessatti gashii irraa fagaadhu. Muslima gowwoomsanii daganii waa irraa guurachuun zambii gugurdaa irraa. Nabiin Rabbii irraa qulqullaanii jiran. Nama waan akkasii dalage maal jedhan? Man gashanaa faleysa minna, namni nu gowwoomse nurraa miti, karaa keenyarra hin jiru jedhan. Man gasha faleysa minni, namni nama gowwoomsee karaa gowwummaatiin nama sobuudhaan waa namarraa ganuudhaan gartee namarraa waa fudhatee nama yookaa kasbii waan daguudhaan namticha dagee gowwoomsee itti fakkeessee jedhe karaa kirra miti jedhan. Amaanaa balleessuudha. Namni wal dhuga oomsuu jidduu sanii balleessuu taate. Kulliin kasbii gashii irraa haraama halaalarraa fidatan haraama jechuudha. Wanni nama gowwoomsuun qadhaabatan kulliin isaa. Rabbiin namticha isaa isa fageessa. Rahmatarraa isa fageessa. Ammas waan namtichi muslimaa irraa fagaachuu qaburraa almacaazif wahiya aalaat allahu, waan sirbaa, waan mazaamiiraa ka maqaan isaanii hedduu kanarraa fagaadha. Qaanuun, kamanjaa, piyaanoo, kamaan maqaan asii asii miti, kulliin isii haraama jedhan. Shay haraam. Watasdaadu tahriiman, haraamummaan isiitti dabala. Ammallee yoo sirbi sagalee bareedaan, sagalee waan lubbuun feetu lafaa kaasuudhaan kanneen wajjin ka deemu taate, taaftee haraamummaan isaa in jabaata jechuudha jedhan. Rabbiin maal jedha suuratul Luqmaaniin keessatti? Rabbiin, اللهم صل على محمد، ومن الناس من يشتري لهو الحديث jedha. Rabbi dachii balleessaa deema, khayrii wahii hin dalagu, ka daangaa taru inni. ومن الناس من يشتري لهو الحديث، لهو الحديث jechuun sirba kanaaf jedhan، ليضل عن سبيل الله بغير علم، karaa Rabbii irraa nama balleessuufi لهو الحديث bitataa jedhan. لهو الحديث jechuun sirba, wanni meeshaa ammayyaa kana itti dabalanii isa wajjin sirbu. Garii namaa irraa waan xaa'aa Rabbii irraa nama dhoorgu bitata namni gariin, karaa qajeellumaa irraa ka isa jallisu. ويتخذها هزوا، aayata Rabbii ammootu ashaab godhata. Waan Rabbii yoo itti himan hin qisha. Ormi sun ummata Rabbi isaan xiqqeesse, abidda jahannamiif isaan qopheesse jedha Rabbi. Abdullah bin Mas'ud jedhe أنه سئل عن هذه الآية، tanarraa gaafatamee jennan، فقال والله الذي لا إله غيره، ربي ربين biraan jirratti kakadhe، هو الغناء، sirba jedheen, sirba muuziqaa kana jedhe. Abdullah bin Abbas, Ibn Umar, gariin isaanii, Jaabir, Ikrima, Saciid bin Jubayr, Mujaahid, kunniin irraa mara irraayyuu saxaaha ta'ee jira. Alhasan maal jedha? Aayanni tun warra mazaamiiraa fi ginaa'a sirbaa keessatti buute jedha. Rasuulli ma'aazifa kanarraa dhoorganii zinaadhaan walitti hunda'eessan. Maal jedhan? Ummata kiyya keessatti dhufuu jira akira zamaanitti ummanni hiraa fi hariirallee halaala godhatu jedhan. Hira jechuun farji, zinaa, والمراد به kana والخمر, haraqeellee, والمعازف, meeshaa muuziqaa kanallee maal maqaa biraatiin waamanii بدون مبالاة itti yaadda'u malee. Kuni zamana keenya kana keessatti hedduu argame jedhan. كأنها شيء حلال, akka waan halaalaati inumaayyuu kuni beeytaa jedhan. Shayni rafan isaan irratti haa jiraatu, Rabbi jannataan isaan haa qananiisu. Waan diinannu Islaamaa ummata Islaamaa keessatti ittiin hoffolanii zikrii irraa Rabbi irraa nama dhoogganiin jedhan. Waan silaa muslimtoota yaachiftu duniyaaf diini isaanii irraa kanaan dhoorgan. Gar hedduun isaanii ummanni muslimaa Qur'aana caqasuu dhiisanii ginaa'a caqasan. Kalaamni warra ahlal ilmi haraama ka jedhu. Kanaafuu yaa ummata muslimaa, waan soomana keessan isinirraa diigu yookiin sawaaba isaa isinirraa dhidhisu irraa fagaadhaa, eeggadhaa. Jecha dharaa irraa fagaadhaa. Rasuulli Rabbii ka jedhan, hadiisin akkuma darsii asin duraa nu dabretti, namni jecha abaayii masakkaru, dhara masakkaru, dhara namatti raguu fi dharaan dalagachuu irraa hin gorin, nama irratti wallaaluu irraa hin gorin, Rabbi dhiyana nyaataaf dhuguu dhiisuu isatti haajaa hin qabu jedhan. Ee, namni sirba, waan haraamaa, waan mara laalu. Yoo soomte gurri kee haa soomu, agareen kee haa soomu, arrabni kee haa soomu, kijiba irraa soom, haraama irraa soom, ollaa kee hin rakkisin. Wanni sirra jiru waqaarri sirra haa jiraatu, uf gadi qabuun Rabbiif jettee buluun sirra haa jiraatu. Tole, guyyaan sooma keetiitiif guyyaan furaa keetii wal qixan tahin, gaafni sooma adda. اللهم احفظ علينا ديننا وكف جوارحنا عما يغضبك واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وما توفيقي الا بالله، عليه توكلت واليه انيب. ان كان من الله, yoo khayrii taate Rabbi irraayi, yoo faallaa sanii taate naaf shayxaana irraayi. Araaraan Rabbi kiyyarraa kadha jechuudhaan. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.